Daciifni keedheeyse ragoota kamseena yaa rabbii keenya nu sitti amaana nuun hin tuqintana waan ergite junda akka feetu qabdaa nu garsiifte junda qadurii wal addaa'e barra dubbiin cabdu gubbaa kan jammare mujrima gurguddaa karabbi kafare man ashaddu minnaa quwwa warra jechaa ture. Ikhwata al-iimaan taqaarabu dhiyaadhaa. Har'a yaadachiisa gabaabaa ergaa bareedduu takka wal yaadachiifna. Seenaa share share godhaa insha Allah. Masha Allah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الشيخ محمد رشاد، حياك الله. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أحبائي في الله، obboleeyyan kiyya jaalatamoo، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Arra ergaa bareeddu ta qabadhee dhiyaadheetiin jira. Hanga xumura sagantaa teenyaatti nu wajji turaan afeerraa teenya insha Allah. Ergaan nuti qabannee dhiyaanneen maal yooniif jettan, ما هي السعادة waan jedhamu, milkiidha jechuun maalii, waan akkamiin namni milkii ja'a. الكل يبحث عن السعادة, ilmi namaa kun hundi isaatuu milkaa'uu fedha, milkiidha barbaadaasi. Ammaas milkaa'uus barbaada, ammaas halkanii guyyaa dandeeytii isaati. يبحث كل الإنسان، يبحث الإنسان بكل ما أوتي من قوة, tabaroo qabu hundaahu, jabeenya isaatiin alamana waan qabu hunda baraan maal barbaada? السعادة, milkaa'uun qabaa jedha, milkiidha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحبائي في الله, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. Ilmi namaa hundi milkiidha barbaada. وما هي السعادة? Eega akkas taate, milkiin sun maali duba? ما هي السعادة, milkiin maalii jennaan, dhiiroo, فهي السعادة وأين توجد? Milkii san eeysan yoo barbaadan arkatanii, وأين توجد, eeysatti arkamti hoo? Milkiin eeysatti arkamti? هل السعادة المال الوفير? Sa dhiiroo, milkiidha jechuun horii qabeenya guddaa arkatanii, akkasuma duniyaa tana keessa kara feeteef hin deemtee hayaata jiruu maallaqa gurguddaa arkachuudhaatu milkii je'amaa dhiiroo? Akkasuma هل السعادة منصب يرفع بها الإنسان? Sa dhiiroo, milkiidha jechuun aangoo qabaatanii, aangoo isaatiin kafeete ajjeeftee, kafeetellee ol qabdee, kafeetellee deeggartee, kafeete gargaartee, هذه هي السعادة? Sa dhiiroo, tun milkiidha jahamti yaa dhiiroo? هل السعادة صحة الجسم فلا يمرض? Sa dhiiroo, milkiidha jechuun, هل السعادة, milkiidha jechuun sa dhiiroo, kan hin dhukkubsanne, duniyaa tana keessatti dhukkuba hundarraa nagee taatee nagayaan jiraachuun milkii ni je'amtiya? هل السعادة السلامة من الناس والنجاة من غوائلهم? Sa yaa dhiiroo, milkiidha jechuun namarraa nagee baatee, kan namni sin tuyne, kan atillee naman tuyne, kophaa jiraattee nagayaan jiraachuun milkii je'amti? Ilmi namaa hundinuu milkii tana karaa adda addaatiin barbaadani beeyta. إن شاء الله. لقد طلب السعادة أقوام, namoota hedduudhaan milkii barbaanna je'ee warri maan duraatiin nu dura manaa bahe ni beeyta karaa adda addaatiin. فكانت هذه الطرق سببا لدمارهم jan, karuma halaaka isaaniit taate. Milkii karaa adda addaatiin barbaadeen namayyuu. Karaa itti ni barbaanna ja'an san malee karaa biraa kutanii karaa isaan itti halaakaman san halaakaman duuba. Fakkeenyaaf warri milkii ammaan dura barbaade xalabahaa Fir'awnu wa talaamiiduhu jedhan. Fir'awnaa fi yookaahuu waraannisaa warreen isa jala jiran jechuudha. Ka'aniiti milkii barbaadan. Maal keessa barbaade? Mootummaa arkachuu keessa barbaade. Biyya Misraa tana bulchinaan xaqlaay ministeer tahee namallee ifii gadi godhee waraana qabaadhee abbaan fedhe ajjeesee abbaan fedhe hidhee abbaan fedhe taayitaarra kaa'ee haadhi hiya sa'aada. Fir'aawna jechuun milkiidha jechuun tana je'ee murate Fir'aawna duuba. Walaakinnahu milkun bilaa iimaan. Mulkun bilaa iimaan. Silaa isiin milkuma jedhamti laakinnahu mulkun bilaa iimaan. Mootummaa iimaanni keessa hin jirre milkiin ja'amtu garuu. Fatashaddaqa fi jamaahiri Misra. Fir'aawna afaan guuttatee gabbahee warra Misraa itti gabbee faqaala alaysa lii mulku Misra wa haadhihi al-anhaaru tajrii min tahtii jeeni jedhan. Mootummaan biyya Misraa tun tiyyaa mitihi layni Naayil kun layni Abbaayii kun jechu qala layni biyya teenya irraa maddu kun laga Naayil kun kunoo fooqii tiyya jalaa yaa'a milkiin tanaa olii eessa jirtii jeen laga kanaan dhaadachaa ture Fir'aawna duuba. Wanasiya anna alladhii malakahu huwa Allah. Maal jechuudha irraanfate jedhan Fir'aawna bakka tanatti Rabbiin mootummaa biyya Masrii san yookaahuu mootummaa isaa harka kaaye Rabbi jechuu irraanfateet walladhii axaa'u Misra huwa Allah. Ka biyya Misraa san aangoo isaa harka kaayees Rabbi jechuudha irraanfate. Rabbiitu mootummaa tana na harka kaaye jechuu irraanfatee maal jee duuba walladhii jama'a lahu nnaasa huwa Allah. Ka namni akka isa filu abolu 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 akka namni jiru. Gaafa san akka nuti imma abolu abolu jenne sanitti gaafa dhiyoo arra Fir'aawna Fir'aawna duniyaan gaafa san jette ni beekta. Rabbiitu akkana nama abalu Fir'aawna na jechisiisee jechuudha irraanfate. Walladhii at'amahu wa saqaahu huwa Allah. Ka nyaata gosa adda addaa nyaata moototaa isa nyaachisees Allah jechuudha irraanfatee Fir'aawna duuba wa ma'a zaalika yajhadu haadhi al-mabda. Maal irraanfate? Jalqaba uumaa tana namnummaan taligaa duniyaa tana harkaa qabuuhu Rahmaan jechuudha irraanfate Fir'aawna. Ka mootummaa tana tu'til mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa mootummaa yaa Rabbi abbaa feeteef ni kannita abbaa feete irraa fuutaa tana Fir'aawna irraanfate. Sumaatu mootii na godha sumaan mootummaa namarraa fudhate jechuudha irraanfateet Fakaana maal jee duuba ol bahee maa calimtu lakum min ilaahin gayrii ani mootummaa bira rabbii biraallee ana malee hin beeku jeen. Rabbii biraa anumaan beekaa rabbii ka duniyaa biyya duniyaa tana qabu anumaan beekaa jee duuba. Mootummaan duniyaadhaa gaafa rabbi mootummaa jabeeffadhe biyya tana keessa ana malee hin jiru jechuu. Mootiin ana malee hin jiru jechuu gaafa laal irraanfate jechuu. Mootummaa biraan na gubbaa jiraa gaafa irraanfate halaakamuuf deema beekadhu. Achi as ce'isan dhaqqabu duuba. Halaakni zaalimtootaa karaa warri manduraatti halaakame san gaafa deeme gaafa qatlii namaa lubbuu namaa baasuu eegale gaafa nama lubbuu miidhuu namaa eegale gaafa qabeenya namaa karan taaneen mootummaan saamuu eegale ayya dowla mootumma feete haa taatu jechuudha. Mootummaa Islaamaa haa taatu, mootummaa kaafiraa haa taatu jechuudha. Nama miidhuu eegallaan kachi as ceehe isan dhaqqabu duuba. Rabbiin maal godhe? Fa'akhadahu Allahu nakaala al-aakhirati wal uulaa. Rabbiin qabinsa jiilchincha akka warri duraatii fi warra boodaa irraa baratan godhe duuba. Akka warri durii fi warri ganaalleen irraa baratutti Fir'aawna duuba jiilcha yan qixaaxa akkasii Rabbiin qixaaxeeya. Inni maaliif manaa bee ni beektaa? Milkii barbaaduudhaa manaa bee. Milkaa'uun barbaadaa jaa biyya duniyaa tana keessatti. ويقول الله عنه وعن ملئه ربي الله سبحانه وتعالى isaa fi Haamaan faa warra isaa wajjin deeggartoota isaa warra nama ukkaamsaa ture mootummaa dhaqabna jee garii ajjeesee garii gallakkisaa ture maal jedha? Annaara yucraduuna calayhaa guduwwan wa ashiyyaa. Jarri sun ibidda ganamaa fi galgalama irra fidaman jedhu ba. Ammaas guyyaa qiyaamaan taatus guyyaa qiyaamaan dhaabbattu Rabbiin maal jedha? Adkhiluu aala fir'aawna ashadda alcadaab. Warra fir'aawnaa kana irra jabaa qixaaxaa naqaadhaa jaan duba. Ayyuha zaalimuun. Yaa warreen nama miitan zulmiin xiqqoon qabdu zulmii eeggadha. Zulmiin. Lubbuu namaa baasuu qofaa miti. Irra guddoon nama obboleessa kiyya ka Islaamaa zulmiin nama wajji galtu miidhuunis, haadha manaa miidhuunis, shariika kee miidhuunis zulmiidha jedhamti. Zulmiin ta mootummaa qofaa miti. Waa mootummaan ummata miidhuu qofaa miti. Ummannillee yoo mootummaa miidhe akkasumaa jechuudha. Wayamnahu Allahu Qaaruuna garii namni garii milkii qabeenya guddaa arkachuun maallaqa guddaa arkatee abbaa qabeenyaa ta'ee namni hundinuu abalu abalu jee mootummaallee maqaa nama sanii yaamu gaashi abalu jedhanii yookaan haaji abalu jedhanii nama san deeggaruu haadhaa huwal milkiidhaa jee fudhata duuba namni garii. Duuba Rabbiin gaaf tokko Qaaruun ja'aniin Rabbiin qabeenya kanneefii jedhan. Kaznaa guddoodha kanneef. Wadhanna annahu huwa sa'iidu wahdahu. Maali jedhan? Namni duniyaa tana keessaa milkaawe ana qofa jechuudha yaade Fir'auna. Maali Qaaruun jechuudha. Garii mootummaa keessa barbaada milkiin daanyummaa harkattee taayitaa harkannaan haadhaa huwa sa'aadaa milkiidha jechuun kanaaf deema. Warri garii qabeenya guddaa harkannaan akka Qaaruunfaan haadhii hiya sa'aadaa milkiidha jechuun takkanaa tanaaf ta'a duuba. Maal jee wakafara ni'matallaahi. Namtichi Qaaruun ni'imaa Rabbii humna isaa kannee akkaataa itti dalagatullee beekumsa isaaf kanne kana duuba maal jee duuba gara hoggaa gabbahee ol deebi'ullee maal jaa duban fa'abaa waasarraa alaa tajriidii ilmaali min ashukri wasaa'i fil ardi fasaadan jedhan. Horii kana shukrii Rabbii godhuu dide laal. Alhamdulillah yaa Rabbi sumaan naaf kannaa sumaatu naaf kanne jechuu irraanfateet maal jee duuba anna sa'aada fil maali almujarrad milkiidha jechuun qabeenya arkachuu qofaa jechuudha yaade duuba. Qabeenya arkachuu qofa yaadeet ichirra dawwame duuba. Rabbiin fakasafnaa bihi wa bidaali arda je Rabbiin duuba eegana inni isaa fi mana isaatis walumaan kute duuba inni ni'maa Rabbii wallaallaan jechu. Wadhanna sa'aadata al-Waliid ibn Mughiira. Namni garii ilmaan hedduu hirkatanii ijoollee dhadhaltee shabaaba ilmaan roorroo namarraa dhorku qabaachuun haadhihi as-sa'aada. Kanaatu milkiidha jechuudha fudhata namni garii duuba. Yaa salaam sallimna. Waliid ilma Mughiiraa gaaf tokko Rabbiin ilmaan 10 kanneefii jan. Ilmaan 10 kanneetiif kaana yaxduruhumul maxaafila ijoollee tana fuudheet if wajjin bakka walga'iidhaa hundaa'uu fida jechuudha. Nama 5 bitaa isaatiin dhaaba, nama 5 mirga isaatiin dhaaba duuba. Maal jedhe duuba? Anna Allaha khalaqahu fardan bilaa waladin. Namtichi kun ni irraanfatee jedhan Waliid ilma Mughiiraa kun Rabbiin kophaa isaa isa uumeet ilmaan 10 isaaf kanne jechuu irraanfate duuba. Rabbiin duuba maal jedhe duuba? Dharnii waman khalaqtu wahiidaa jee hoggaa inni qooqee Nabi Muhammad irra roorrisuu jabeessu ayata Rabbii ka samii gad deemu kana akka inni lafa tana hin qabanne hoggaa inni godhu walin nu dhiisaa jee naaf hin hamaanan kophaa isaa isa uume kana mee walin nu dhiisaa jee duuba. Si galtee? Akkasin Rabbiin isa arrabsee arraba hedduudhaan Rabbiin duuba Waliid ibn Mughiiraadhaa arrabse duuba. Warri garii ilmaan hedduu arkachuun haadaa huwa sa'aadaa beekan. Milkii jechuun maalii mee ni laalla gaa ganaadha amma dura. Milkiin tan Rabbiin quba qabu sun milkii akkamii amma dura irra hin geenye quba qabaadhu. Warri garii Famaazaa fa'ala kayfa tasarrafa. Waliid ilma Mughiiraadhaa maal dalage? Ilmaan isaaf kanne saniin hoo? Mee akkami biyya keessa deeme jennaan faja'alahum junuudan yuhaaribuuna Allah. Ilmaanuma isaa kanaahu warra da'waa samaawiyyaadhaa ka amantii Islaamaa ergaa Nabi Muhammad ittiin dhufeen dura warra dhaabbatan godhe jechuudha. Waraana Rabbiin lolu godhe duuba. Ilmaan isaa akkas godhee jedhan. Kallaa akhii fillah. Obboleessa kiyya, ukhtil muslima, obboleettii tiyya ta Islaamaa inna sa'aadata laysat fi jamii'i dhaalika almaal. Qabeenya arkachuun, mootummaa arkachuun, akkasuma ammallee ilmaan hedduu arkachuun laysa huwa sa'aada, milkiin ja'amuu jan. Maaliif jennaan Rabbiin waman a'rada an dhikrii fa inna lahu ma'iishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyaamati a'maa qaala rabbi lima hashartanii a'maa waqad kuntu basiiraa akkana jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala waman a'rada an dhikrii namni qur'aana kiyya irraa garagale fa inna lahu ma'iishatan danka wallaahi jiruu rakkoo taate isa jiraachifnaa jedhe jiruu rakkoo Mahmaa kaana mootummaallee yoo qabaatte, qabeenya illee yoo qabaatte, ilmaan illee hedduu yoo qabaatte, Wanaxshuruhu yawma alqiyaamati acmaa, guyyaa qiyaamaa ballaa gooneet ija dhaamsinee kaafna. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa, yaa Rabbi maa ballaa gootee na kaaftaa ja'a duuba. Qaala kadhalika atatka ayaatunaa fanasiitahaa wakadhalika alyawma tunsaa, Rabbiin akkana ja'aani duuba. Fa'ayna sacaadatu akhi muslim, obboleessa kiyya, uktii tiyya ta islaamaa, mee eega akkas taate milkii duuba eeysa barbaadanoo? Ayna tuujadu liman yabhasu anhaa, milkiin tun eeysa jirti yaa dhiiroo, nama milkii barbaada fadhuuf eeysa jirti? Man alladhi utiya sacaadata wa adkhalaha alquluuba. Duuba eega milkiin qabeenya keessa hin jirre, horii kachuu keessa hin jirre, milkiin eeysa jirti? Eenyu qalbii fi irratti if naqee milkii tanaa wajjin das je'ee jiraate duuba? Innahu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Namni milkii arkate Nabiyyallah Muhammad alayhi salaatu wassalaam, Nabi Muhammadi duuba. As-sahaaba Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Khattab, Ali ibn Abi Talib, Uthman ibn Affan wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Warreen milkii arkatan jara kana duuba. As-sa'aada, milkii warri hirkatee qalbii isaanii irratti ol naqee raahaadhaan jiraate jara kana, warra iimaana qabu. As-sa'aadatul iimaaniyya. Milkii iimaanaa jechuudha. Milkii iimaanaa, gammachuu, raahaa, salaamata sadri, qoma tanaan nagee taate raahaadhaan iimaanaan jiraachuun eessa bira jirti? Nabi Muhammad fa'aa bira turte. Sahabaa Nabii bira turte. Salafu saalih ulamaa'ii bira turte. Daa'ii Islaamaa bira turte. Taajirtoota warra duniyaa olii gadi oofan ka makiinaa faashina ammaa amma jijjiiratan bira milkiin hin jirtu mee ilaali. Warreen amma duniyaa irraa qabeenya hedduu qabanis qalaqa keessa jiran jechuudha. Yaada keessa jiran. As-sa'aadatu fil iimaan. Milkii jechuun iimaana keessa jirti yaa obboleessa kiyya ka Islaamaa. Mee fakkeenyaaf wajadahaa Yuunus ibnu Mattaa. Milkii tana Yuunus ilmu Mattaa fa'aa arke duuba. Anbiyaa Rabbii hoggaa akkama wahuwa fi zulumaatin salaas, osoo dukkana sadi keessa jiruu arke. Yunus ibn Mattaa osoo dukkana keessa jiruu arke duuba. Dukkana fi baxni lxuut, garaa qurxummii keessa osoo jiruun milkii arke laal. Osoo Fir'aawna faan, Qaaruun faan kan milkiin arkin, Yunus ibn Mattaa fi zulumaatin thalaas, dukkana bahar keessa, dukkana halkanii keessa, dukkana garaa qurxummii keessa osoo jiruu milkii arke duuba. Maal jee duuba? Faqaala laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min alzaalimiin. Bakka sanin milkiin jirti duuba. Arraaxatu nafsiyyaa bil iimaan, lubbuun tee iimaana kanaan ziqsi jettee obboleessu, ibaadaa hanga harkaa qabdu tanaa wajjin, rizqii hanga qabdu tanaan amanfattee nagayaan jiraachuun, haadhaa huwa sacaada, milkiidha jechuun kana duuba. Duuba watamazzaqat kullu asbaab illaa sabab sabba Allaahi subhaanahu wa ta'aala. Hoggaa waa hundirraa jettee Nabiyyallaa Yunus osoo karaa deemuu Rabbiin gaaf tokko ummata kee kana azaaba itti buufna, biyya keessaa bahi jeen. Yoggaa Nabi Yunus biyyarraa bahee kutu, ummanni Allah waa Nabi Yunus eega biyyaa bahe azaabni inni dhuga isinitti Rabbiin ni buusayyuu sun dhugaa ta'uun ooltu jee gandi iimaanas seene. Nabi Yunus deema deema, hoggaa deemuu mil'atee dhabe azaaba gandatti bu'u. Sa yaa Rabbi, bakka Rabbiin itti na qaaneesse tanaan taa'a jee firraa bahara horee kute. Rabbiin firraa hanganumatti isa zigaalee doonii irraa gandi dooniin deemuu diddee bahara darban duuba. Liqimsite qurxummiin.